Irree Oromoo Irreecha. Iyya dabarsi kan hin dhagahin dhageessisaa. Ajjechaa ilmaan Oromoo guyyaa Irreechaa Haroo Arsadee Bishooftuu keessaa. Iyya dabarsi obboleessa. Ajjechaa wayyaanee kan har'aa kaleessaa. Karatti hin hambisin amaanaa wareegamtoota. Taakkee fi ilmoo isii baadhattee gaddaa gammoojjii wal waamtee. Waraabessaa jeedala tumsa gaafattee xiqqaa guddaan wal hiriirfattee wayyaaneen abbaa biyyaa keessaa baafatte. Iyya dabarsaa baddaa gammoojjitti kaabaa kibbatti bayaa dhiyaatti Awurooppaa Afrikatti fagoo kalutti xiqqaa guddatti dhiiraa dubartitti Booranaa Bareentumatti mandooyyuu sikkisatti maccaa Tuulamatti ituu humbannatti Dhummuugaa Karrayyutti Gindoo Siibatti ennaa halakutti Irdiidoo Ormatti Noonnoo Leeqatti Horroo Kudurutti Galaanii Kuraa Jiddaatti Utaawayyutti Gullallee Abbichutti Sabboo Goonatti Odituu Konnitutti warra Qaalluu warra Baabbotti Walloo Dasetti Raayyaa Azabotti Afran Qal'oo Alatti Jaarsoo Baabbiletti Iluu Abbaa Booramattutti Dhimmaa Abbaa Jifaaritti Naqamtee Dambidoolloti Arbaa Guuguu Cilaalotti Oromoo Oromtichatti tokkooyyuu keessaa hin hafinaa. Kun kan jalaa iyya dabarsa amuu wal qabadhaa. Gabrummaa roorroo dinne jedhaa sagalee tokkoon falmadhaa. Dinci jalqaba guca diddaa gabrummaa qaanqee dimokiraasii dhugaa walqixxummaa bilisummaa Galata Taaddasaa Birruu iyya dabarsi. Seenaa kee itti deebisi. Awwadaa Haramaayatti dhageessisi. Daaroo Labuu Machaaratti Ambo Shaashamannetti dhaami. Atis abbaa gadaa miseensa hiriyaatti dabarsi. Roobalee Birmajii qaabsisi horata muudanatti. Meelbenni Daybaasatti Lubaasni Moggisatti Makkulli Fullaasatti Biifoleen Kiiloletti Odaa Roobaa iyya dabarsi. Sararmana Citaatti qaabsisi. Dhiibaa Waataa Dalloo Bunaa dubbisi. Dhiibaa Jiloo Garbii yaadachiisi. Aanolee Osoletti gabaasi. Bareedduu Kurkurritti dhageessisi. Mormorii Giddatti geessi. Nabee Mokoodii keessa deebisi. Bisilii Gaarresitti ceesisi. Hujii Odaa Adolaa dhaqqabsiisi. Bayaa dhiyaatti kaabaa kibbatti fullaalti. Dargaggoo dhaloota boonee boonsaa hirkoo gaachana sabaa diina rooressaa dargaggoo si jabeessa si dagaayisa. Si garbaabsa laga si ceesisa fagoo fugugitti si beeysisa. Leelloo ta'e ol kaasee addunyatti dhageessisa. Hara Bishooftuu waltajjii Irreechaa Irree Oromoo waltajjii Irreessaa yaadannoo seenaa har'aa kaleessaa Ashaara fi Miiloo aadaa warra Qaalaa Qaalluu Tuujii dhiiga fi imimmaanii Tuulaa reeffa qabsaa'otaa ni magarta ni dagaagda ni garbaabda kuftee hin haftu deebitee kaata. Madda walaabuu Ashaaraa seenaa Booranaa fi Bareentumaa Oromiyaa gaaddisa jaarsa Irdiidoo fi Ormaa Maandhee fi Jogola Ituu fi Humbanna galma Maccaa fi Tuulamaa ilaala seenaa bareedduu Kurkurruu gamoo Salgan Aynaajee saddeettan Diinsaree Dargaa Rooba Anaajinaa yaa Salgan Hayyuu Adulaa Barcumaa Hayyuu Irbooraa Bolqaa Hayyuu Kallachaa Taayaa Hayyuu Meexxichaa Manbal'a Hayyuu Kontomaa Dumbulbooqaa Aduu Ganamaa Harree Guchuma Faayoomamaa Handhuura Sikkisaa Mandooyyuu Madaalaa Watangii Afaan Oromoo Hogbarruu Oromiyaa waltajjii fi kuusaa jagnootaa Akaakilee fi Abaabayyuu Arsade Bishooftuu iyya dabarsi.
baddaa gammoojjitti, kaabaa kibbatti, bayaadhiyaatti, Finfinnee Aqaaxitti, Fantaallee Hadaamatti, Hararii Dirree Dhawatti, Asallaamattutti, Naqamtee Dassetti, Horroo Gudrutti, Sulultaa Buraayyutti, Gondarii Gojjamitti, Walisoo Matakkalitti, Raayyaa Azabotti, Konsoo Benishaangulitti, Somaalee Ogaadenitti, Affaarii Sidaamatti, kan hin dhagahin dhageessisa, kan rafe dammaysa, anis iyya dabarsa, kan hin dhagahin dhageessisa, kan rafe dammaysa, kan dagate yaadachiisa. Roorroo fi cunqursaa wayyaanee hundee hin buqqisa, lukkeelee isii gubee mancaasa. Hin kufu isa kuffisa, hin buqqa'u isa buqqisa, ufii hin ba'u isa baasa, nan barsiisa, nan leenjisa, nan bobbaasa, dargaggoo duulchisa, goota bobbaasa, roorroo barbadeessa, ni daaressa, unkuteessa, nan barreessa, nan barsiisa, afaan Oromoo guddisa, nan dagaayisa, nan garbaafsa, addunyaa irratti beeksisa. Hin cal'isin atis dubbadhu, hin ukkaamamin afaan banadhu, urjiiwwan isinilleen iyya dabarsa. Hin ikkaan somsatti, alkaajimni arbatti, walqi basaa duraatti, basaan duraa basaa bal'otti, basaan bal'oon carrawatti, carroofti dureetti, dureettiin dullatti, dullattiin bidirsatti, bidirsaan talbaandheetti, talbaandheettiin gardaadumatti, gardaadumdi rurrumatti, rurrumni torsatti. Iyya dabarsa, torsi rurrumatti, rurrumti areerii duraatti, areeriin duraa areerii bal'ootti, areeriin bal'oon adulaa duraatti, adulaan duraa adulaa bal'ootti, adulaan bal'oon garba qaratti, garbi qarri garba deettitti, garbi deettiin garba naannatti, bitaan talboojjitti, baddaan gammoojjitti, akka gurmuu kanniisaa walii birmadhaa, fincilaa, dinnee dida jedhaa, kufnee hin hafuu gangaladhaa kaa'a, sagalee tokkoon gabrummaa dura dhaabbadha. Iyya dabarsi bushooftu, baddaa gammoojjitti, kaabaa kibbatti, Awurooppaa Afrikaatti, bayaadhiyaatti, kan hin dhagahin dhageessisi, kan rafe dammaysi, kan irraanfate yaadachiisi, kan wallaalee barsiisi, kan dogoggore sirreessi, leenjisi, hiriirsi, kaayomsi, hirreessi, roorroo cunqursaa wayyaanee irratti duulchisi, kan afaani miti hojiin agarsiisi. Atis dubbadhu obboleessa, qiniinnaa ayyayii waraabessaa, laalaa roorroo wayyaanota, keelee isii jala deemtotaa, baddee balleessitootaa, saba gurgurtuu yakkamtootaa. Ati dubbadhu obboleessi, situu garaa duydatti baadhate, situu beela'ee dheebotee rakkate, mana kee cuftee situu baqate, situu wantee waraana qabatee roorroo falmate. Ati dubbadha addee obboleetti ta'in gugguufne gara jabeetti, iyya dabarsisee na qabeetti. Atis dubbadhu obboleessa, hadhaa cunqursitoota, falmataa mirgaa, si ajjeesee geerraree rarragataa, si buqqisee kan ufii ijaarataa, unnaqataa, gabayaa baasee si gurgurataa, dhiiga keetiin daldalataa, takoo taphataa, dhagaa naqata saddiiqa darbataa. Boonjaa daaraa qabatee, ka du'ee fi ka jiruun kakatee, demokraasii sitti gonfa jedhee mannaagaa, maqaa misoominaatiin lafeetee cabsataa, dhiiga kee bilataa. Har'a garuu irbuu san dagatee, dantaa isaa faana gugatee, waadaa seene irra ijjatee, waraabessa afaan dhiigaa akka silmii sama xuuxaa. Ati dubbadhu obboleessa, kan hidhee botte, kan beelofte, kan gaara baate, kan laga ceete, kan jiruu kee dhiiftee uf kennite, kan fuuraa duguuggatte, kan dafqa xuruurratte, kan dhiiga coccobsite, kan hadhaa dhandhamte. Ati dubbadhu obboleessa, kan hin gugguufne seena qabeessa birmataa roorroo keessaa. Ati dubbadhu naasaa cunqursitoota wayyaanotaa. Ati dubbadhu aanole. Atis dubbadhu arsede, hadhaa gabroonfattoota, roorriftoota, raayyaa bineensotaa, shiftoota, jala deemtotaa, jilbiiffattoota, jilbiiffattee jilbiiffachiiftota, jalee wayyaanota. Bushooftuu ati dubbadhu seena qabeetti, tuujii dhiiga jagnoota, awwaala jaarsaa jaarsota, ijoollee shamarroota. Ati dubbadhu awwadaa'i, dugda kee irra dhiigni lola'e,
irratti lafee caccabee boba'e. Anaa miti situu ragaa ba'e. Maaliif cal'ifta naqamte hadhaa roorriftoota gabroonfattoota dhukkubsitoota hirgii wayyaanota lukkeelee maxxantoota summii garaaf bultoota. Ati dubbadhu soobduu dhaabbataa jagnoota laggeen isinilleen dubbadhaa mogorgibeetti iyya dabarsi. Ungata shanaanitti dhawwaaqi waabeen gannaaletti dhaami. Dhaaree dharrotti lallabe ungata shanaanitti geessi. Laggeen isinis marruu dubbadhaa wayyaanee dida roorroo falmadhaa. Dhaareen isinis dubbadhaa. Cukkaala cilaalotti lallabe honqoollo baatutti dabarsi. Konchi walalitti himi. Mul'ata qaamsaretti dhageessisi iyya dabarsa. Sagalee tokkoon diina dura dhaabbadha. Anis iyya dabarsa. Ayyota dammaysa shamarran kakaasa kaayoo gadaa dhageessisa. Dabballee bobbaasa gaammee sochoosa. Kuusaa rubbisiisa. Qeerroo sirbisiisa. Foollee shubbisiisa. Raabaa doorii dubbisa. Abbaa gadaa mursiisa. Hiriyaa tolchisiisa. Qaalluu eebbisiisa. Yuuba dubbisa. Gadaa mujjii baanachiisa. Jaarsa gumgumsiisa. Marumaayyuu nan ijaara nan leenjisa nan qixeessa. Nan qindeessa nan kaayomsa nan gurmeessa nan hirreessa. Wayyaanee ergamtuu isii irratti bobbaasa. Roorroo irratti duulchisa. Kana afaan qofaa miti. Hojiin fiixa baasa. Atis dubbadhu Finfinnee seenaa Oromoota ka addaan hin cinne. Atis dubbadhu gullallee irratti gigee dhiigni tufaamunallee. Ati dubbadhu sarar mana citaa dini qodaa roobaa teessuma jagnootaa waaltaa hayyootaa. Atis dubbadhu muummee Oromootaa. Atis dubbadhu seenaa dhalootaa hin jilbiiffatinii jilbiiffachiisi. In kuf'inii kuffisi. In buqqa'inii buqqisi. Oromoo dagaayisi kaayoo gadaa deebisi. Dhiiga jagnootaa magarsi. Wayyaanee hiddaan buqqisi. Kana afaan qofaa miti wareegamaan mirkaneessi. Atis dubbadhu lafe. Situu duubatti hafe. Situu dhukatti caccabe. Situu akka qoraanii boba'e. Situu awwaala dhabe. Situu irbaata allaattii ta'e. Anaa miti situu ragaa ba'e. Maaliif cal'ifta atis dubbadhu dhiiga. Situ akka bishaanii jigee. Situ akka galaanaa malkaa dhiqee. Anaa miti situ coroorsee corrisee. Iyya dabarsi wayyaanee hiddaan buqqisi. Bilisummaa magarsi kaayoo gadaa deebisi. Dhugaa guddisi. Dhara huqqisi. Oromoo gabbisi. Diina huqqisi. Atis dubbadhu fooni. Situ kochetti ciccirame. Allaattii kenname. Waraabessaa hirame. Situ rirma gabbise. Situ mixii yabbise. Situ biyyee furdise. Situ raammoo dhalee guddise. Atis dubbadhu hantuuta. Situ mana hidhaa guuta. Situ nama nyaata. Situ oliif gadi kaata. Situ taayifii baadhata. Situ alagaaf ergama. Situ injiraan haatata. Situ dhukkubaan nama galaafata. Afaan banadhu hin cal'isin dubbadhu yoo kana didde adurree shittuu waamaa beekkadhu. Atis dubbadhu taayifii ergamtuu iyya dabarsi yakka hojjatte laf. Situu diinaa birmate. Situu dhiiga xuuxate. Anaa miti situu cubbuu hojjate. Atilleen dubbadhu daana'oo. Situu nyaata kaayoo. Daana'oo intana yakka ufii hojjatte Oromootti dabarfatta. Daana'oo iyya dabarsi yakka hojjatte ifatti lafti. Dogoggora kee sirreessi. Danuu ufirra aasi. Amtilleen dubbadhu lafe. Situu caccabe. Situu boba'e. Situu awwaala dhabe. Situu irbaata waraabessaa ta'e. Atilleen dhiiga iyya dabarsi. Roorroo goggoysi bilisummaa magarsi. Dhugaa guddisi dhara fishira huqqisi. Wayyaanee mancaasi. Hiddaan buqqisi. Bilisummaan daraare. Walqixxummaan daraare. Demokraasiin dhugaa darbaabe. Tarik jennaan basuu galaa ooyiraa gorbobe. Wayyaanee ergamtuu dhagaan sitti soddome. Tokkummaan Oromoo daraare gombobe. Tarik jennaan basuu galaa ooyiraa gorbobe. Dhonqursituu
ajjeestee ajjeesisiiftu, hiitee hiisisiiftu, reebdee reebsisiiftu, dharaan bultu dhagaan sitti soddome.